Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota Isaat Afaan Oromoo. Kun Isaat Afaan Oromoorraan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torban kana keessa waan dhagahame, waan argame irratti hundaa'anii oduudhaa fi odeeffannoo jiran gaggabaaboodhaan isiniif dhiyeessuudha. Sagantaan kun torbanitti guyyaa 3 wixata, roobiidhaa fi jimaata isinii darba. Akkuma kanaan torban gudduu kana jimaata darbe asitti hamma har'aatti biyya keessatti naannoo biyya keenyaa keessatti maaltu godhamaa jira, maaltu godhamuudhaaf immoo deema waan jedhu irratti waan argineef, waan dhageenye, waan argitaniif, waan dhageessanii irratti dubbanna. Akkuma kanaan biyya keessatti maaltu deemaa jira gidduu kanaa waan jedhu irratti Magarsaa Boonaa isinii dhiyeessa. Sagantaa kana kan qopheessine isinii dhiyeessu anaa fi Magarsaa Boonaatii amma Fikaaduu Morodaati. Amma dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtanuus isin affeera. Gara Magarsaatti isin deebisa. Magarsa meetti fufi. Galatoomii Fikaaduu galatoomii. Yeroo jijjiiramaa waan taateef biyya keessatti waa hedduutu wal faana mul'achaa deemaa jira. Irra guddaa karaa hawaasa keenyaatiin jalqabna. Maaltu naannoo hawaasa keenya keessatti deemaa jira jechuudhaan jalqabna. Akkuma beekamutti guyyaan har'aan tanaa guyyaa 12 Sadaasni 12 akka seenaa mormii fincila gabrummaatii fi seenaa mormii barattoonnii fi dargaggoonni qeeroon godhan keessatti guyyaa jalqabaa guyyaa seenaa guddaati. Ammaan dura bara 3 dura magaalaa Ginciitti guyyaa 12 kana mana barumsaa Gincii sadarkaa tokkoffaa irratti mormiin dura guyyaa jalqabde. Kanumaafuu koreen qindeessituun kabaja ayyaana kana yaadannoo kana guyyaa har'aan tanaa magaalaa Ginciitti ayyaana kana guyyaa yaadannoo bara 3ffaa jedhanii qopheessanii jirani. Akkuma hubannutti gaa sababaan fincila kanaatiis rakkooleen miidhaanii fi gabrummaan hamtuun cinqinii fi dararaan hamaan uummata hawaasa irratti yeroo yeroodhaan gahaa turuusi. Sababaan itti fincilli kun itti jalqabe magaalaa Ginciitti lafti mana barnoota sadarkaa tokkoffaa magaalaa Ginciidha. Namoota dhuunfaatiif kennamee qoodamee namoonni dhuunfaatiis galgala jechuun 12 kana galgala isaa jalbultiisa shikaala dachii kennamtee faxxagoddachuudhaan mana barumsaa kanatti shikaala dadhawatanii sababa saniin barattoonni oga ganama lafaa kaanii mana barumsaa dhufan dachii mana barumsaa addoo qoodamuu arguudhaan akkasuma ammallee san duraas gurguramuu daggala cilmootii wajjin wal qabatee shororkaa waan jirtuuf duraanis akkuma jennetti rakkoo maaster pilaanitii fi kunis biyya keessatti waan deddeemaa jiruuf wal qabatee fincillee eegalame san booda haayiskuuliin Ginciidhaa itti dabalamee yuunivarsiitiin Amboodhaa, yuunivarsiitiin Haramayaa, Jimma walumaa galatti Naqamte, yuunivarsiitiin Naqamte barattoonni hundinuu qoodarraa fudhachuudhaan mormiin tun eegalamtee egaa mormiin guyyaa 12 eegalamte tuni qabattee qaanqeen isii qabattee bilbiltee Oromiyaa guutuu godinaalee hunda hirmaachisuudhaan dargaggoota hunda qeeroo hunda hirmaachisuudhaan akkasumatti immaas guutuu biyyaa wal geessee jijjiirama ammaan tana jiru kana fide jechuudha. Kanumaafuu mormiin guyyaa san Ginciitti eegalamte walumaa gala siyaasaa Itoophiyaa akka jirutti jijjiirraa guddaa keessa fidde. Kanaaf egaa qindeessituun kabajaa ayyaana waggaa 3ffaa magaalaa Ginciitti godhamu kuni waan har'aan tana ayyaana kanarratti wanni isaan dhaammatan takka tokkummaan akkuma qabsoo jalqaba duraan qeeroon eegaltee ilaanga ammaa qabsoo turtetti tokkummaan uummata Oromoo jidduutti akka jabaatuu fi keessattuu tokkummaan dhaabbota siyaasaa akka isaan jidduutti cimee daraaru lama dammaasiin ayyaana kana yaadannoon ayyaana kanaa guutuu biyyaatti akka kabajamu dhaammatanii kunis wanni isaan akka haasawaa irratti arreessanitti kabajaa guyyaa kanaa gammachuus ta'u gaddaanis akka kabajan maaliif dargaggoota daa'imman lafaa ol guddattu ijoollee xixiqqoo qacalee meeqaatu sababaa mormii bara 8 dabree kanaatiin lubbuun isaanii wareegame jechuudhaan haala kanaan dhaammatanii jechuudha. Haaluma kana wal qabatee ammaa singaa karaa nagayaatti godhamu Fikaaduu haalli nagayaa akkuma madura dubbachaa turretti naannoo karaa Wallagga Lixaatii fi Bahaar Harargeedhaa ammallee hin tasgabbooyne naannoo Wallagga Lixaatitti godinaalee lamaanettuu ammallee hidhattoonni hidhatan daangaa cehuudhaan uummata irratti rakkina akka fidaa jiranii fi manneen illee ammallee guggubaa akka jiran amma rakkoon akka amma dura hin hiikkatin illee uummanni himachaa jira. Barattoonni
sila ammaan tana barachuu qabanis mana barumsaa seenaa akka hin jirree fi barnoonni akka adda citetti himamaatti jira. Walumaa galatti gaa namoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'an illee gargaarsa hedduu akka silaa barbaachisu dhabuudhaan dubartoonni bakka silaa mallatti dhahaa gubbatti simintoo gubbatti bakka dahannootti fa'aa dayaa akka jiranii fi daa'imman akka malatti kennanitti himamaatti jira. Mootummaan uummanni mootummaan akka jedhaa dhaabbatutti gaafachaatti jiranii. Kana mootummaan Oromiyaatii fi bulchiinsa Benishaangul Gumuz akka irratti hojjaa jiranitti hima gabaasaa jiran. Karaa kaaniin karaa Bahar Dargeetti haalli cinaaksanii fi baabbilee jiru ammallee yaaddeessaadha. Mootummaan lamaan Oromiyaatii fi mootummaan bulchiinsa Somaaleedhaa marii duraan mari'atan san daddaffiidhaan lafarratti hojii irratti hiikuu dadhabuudhaatu mul'ataa ture. Haala sanii wal qabatee ammallee hidhattoonni tokko tokko seenanii daangaa ce'anii daangaa Oromiyaa ce'uudhaan rakkina akka fidaa jedhanitti gaggabaafamaa jira. Kunis haalli ichi jiru sanis yaaddeessaadha. Dhagaa tasgabbiin takka hin dhufnetti wanni gaariin ammoo naannoo bulchiinsa Somaaleetti himamaa jiru barattoonni Oromoodhaa kan duraan magaalaa Jijjigatti mana barnoota isaanii barachuudhaanii deemanii bakka biraa jiran ammaan tana simannaa gaariidhaan mana barumsaatti Jijjigaatti akka deebi'anitti oduu gammachuutu jira. Naannoo saniinis barattoonni illee miidiyaatti akka himanitti akka simannaan gaariin uummata irraa godhameefitti himaniiti jira. Karaa biraatiin guyyaa dhiyeenya kana akkuma beekamutti waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa kan Asmaraarraa dhufee hara nagaatiin qabsoo godhuudhaaf Oromiyaa Arsii keessatti mooraa leenjii poolisaa keessa jiru leenjii sanirratti walii galuudhaan gaafii isaanii yeroo hedduu gamatti irra hojiitti siyaasee nu jechuudhaan gaafii isaan qabatan irratti hundaa'uudhaan waraanni waboodhaa harka nama 1154 kan leenjii mooraa leenjii seenaa keessa 650 ta'an poolisii Oromiyaatti dabalamuudhaan hayyama poolisii Oromiyaatti dabalamuudhaan himataniiti jiranii. Haala kanarratti itti gaafatamaan komishinii poolisii Oromiyaadhaa komishinar Soorii Dinqaa haasawa miiraa gaarii qabu, haasawa hamilee gaarii qabu, haasawa abdii guddaa namaa horachiisuu fi haasawa hedduu miseensota waboodhaa kana hamilee cimaatti kennuu fi dirqamni isaan duraanis biyyarraa bahanii fi qabsoo godhaniif osoo wanni qabsaa'aniif aantummaa uummataatiif aantummaa Oromoo qofa waan ta'eef isaanis ammaan tana ulfina guddaa qabaachuu isaanii galatoonfachuudhaan umrii ijoollummaa isaanii osoo biittii isaanii Oromiyaan jirtu osoo biyya jiidhaa kana keessatti dhalatanii guddatanii jiranuu kaanis qabeenya osoo qabaatu kaanis mana barumsaatti osoo jiru dhiisanii rakkoo fi cinqii dararaa hama uummata isaanii irra geesse dura dhaabbachuudhaaf umrii ijoollummaatiin sosochii godhuudhaaf gammoojjii naannoo Asmaraattii fi gammoojjii biraa keessatti dararamuun kun kabajaa guddoo isaanitti himuudhaan ammaan booda warreen gartee akka daldalachuu barbaadus akkasuma ammallee warri hojii dhuunfaa isaaniitti bobba'uu barbaadus akka hojii dhuunfaatti bobba'anii dirqama seena qabeessa keessattuu warreen maantana miseensota poolisii Oromiyaatti dabalamuu deemu kun dirqama seena qabeessa irratti akka itti fufanii fi akka dirqama kana bahan itti dhaammatanii walumaa galatti isaan kun tarkaanfii kana fudhachuun maaliif naannoo karaa bahaatis karaa dhihaatis ammallee rakkoon gurguddaa waan jirtuuf humna waan barbaadaniif poolisii Oromiyaatti dabalamuun isaanii kun hedduu akka isaan gammachiisa dhaammatanii warri miseensonni wabootis dabareedhaan gammachuu qabanii fi miseensa poolisii Oromiyaatti dabalamuudhaaf hamilee qabaachuu isaaniitiif ibsanii turanii. Kanumaan wal qabatee haala irratti yeroodhaatti ibsa kennamuun pirezidaantiin Oromiyaadhaa obbo Lammaa Magarsaa uummataa wajjin magaalaa Shamanneetti guyyaa kaleessaa ta'e simataanii jiranii. Hoogganoota biraatiin wajjin marii bal'aa uummataa wajjin gaggeessanii jiranii. Haala yeroo irrattis waan jiru mari'achuudhaan rakkooleen takka takka ammallee akka jirtuu fi jijjiirama kana danquudhaaf humniti gadi gadi tarkaanfii fudhachaa akka jirtu keessattuu naannoo lixa Oromiyaatii fi kibba Oromiyaa keessatti ammallee humniti gadi gadi hoogganoota ODP jechuun warra duratti OPD jedhaniin ammallee akka isaan kana adamsaa ajjeesuudhaaf tattaafata godhaa jiranitti himanii maaliif ajjechaan rakkoo kan hin fi rakkoolee jirtu gatta'anii ilaa filaameedhaan furmaata akka itti barbaadan irratti uummatatti dhaammatanii jiranii. Kanumaa wal qabatee ammoo isaan illee bulchiinsi gaariin gubbaarra jiraatu malee uummanni jiraattonni uummata godinaalee garaagaraa keessattuu godinaa Jimmaatii fi Arsii fi Baalee keessatti rakkoon jijjiiramni gubbaarratti odeeffamu himamu caasaa godinaatii fi aanaalee akka gadi hin bu'inii fi uummanni naannoo Jimmaa godinaalee Jimmaatii fi Arsii Baalee jiran rakkoo cimaa keessa kan jiranii fi dararama guddaa keessa kan jiran jijjiiramni isaan bira kan dhaqqabin
iyyachaati jiranii yeroo garagaraatti yoggaa gaafii isaan gaafatan inumaatu faallaa Lammaa Magarsaatii fi Abbiifaan dhufanii isinii haawaa godhan jechuufaadhaan itti dheekkamuu fadhaatutu himamaa jira. Kanaafuu jijjiiramni akka walumaa galatti lafarratti hin dhaabbatanii fi godinaalee garagaraatti bikkuma akka wal jijjiiran warra hoogganoota OPDO kan duratti uummata diraraa ture godinaa tokkorraa godinaa biraa geessuu aanaa tokkorraa aanaa biraa geessuudhaatti waan wal jijjiiraa jiraniif jijjiiramni lafarra gubbarratti himamaa jiru akka lafaan gahiinitti himamaati jira. Haaluma kana wal qabatee jijjiiramni itti fufuudhaan Bafqaadu mormiin bal'aan bulchiinsa naannoo Affaaritti godhamaa jirtu dheedanyana itti fufuudhaan ammaasiin gara guyyaa lamaan dabre kana mormii guddoo ta'u godhamaa ture. Mormiin akkuma itti fufteetti jirti. Walumaa galatti hiriirri ammaan tana godhame kana keessatti dargaggoota duwwaa osoo hin ta'in manguddoonii fi haawwanis akka qooda afurratti himama. Gaafiin isaanii akkuma jirtutti akkuma godinaalee aanaalee biraatti bulchiinsa biraatti jijjiiramni dhufetti nuus jijjiirama akka barbaadanii fi qabeenyi isaaniis akka sirriitti hojii irratti oolfamutti himachaa jira. Kanuma wal qabatee egaa guyyaa odeeffannoon guddoon jirtu har'aan tanaa abbaan alangaa federaalaa ibsa miidiyaadhaaf kennan irratti namoota tarkaanfii irra fudhatan namoota 63 akka tarkaanfii irra fudhatanitti himama. Oduun guddoon tanuma gaafa Bafqaaduu gara kiyyaan. Oduu gurguddoodha dhugaa kan kaasee waan tokko dubbachuu irratti itti daddabaluudha barbaada karaa adda addaatiin maaltu jira wanti jedhu inni jalqabaati jettes gaasaa gincii irratti kabajamaa jirudha. Sochii qeerroon jalqabee amma jijjiirama kanaaf bu'uura ta'ee achii jalqabamee waan jedhu irratti dhugaadha gatiin kaffalameera achitti. Ittuu walitti hin citin qabsoon ittuu walitti hin citin fufee dhufee jijjiirama kana fiduu kan danda'e gaafuma see ginciidha sababa ati kaafteen gincii irratti jalqabameera. Haa ta'u malee qabsoon kun waggaa 5 waggaa 6 dura maastar pilaanii Finfinneetiin wal qabatee karaa adda addaatiin waan geggeeffamaa dhufeedha. Tokkorraa ka'eetu itti fufee hafuura fudhachaa boqochaadha itti fufeedha. Inni kan ginciin kun akkuma beekamu eega achitti jalqabame ittuu walitti hin citini mootummaa federaalaa paartii dhaaba biyya bulchaa jiru sana raasee jijjiirama amma argaa jirru kanaaf amma jijjiirama argaa jirru kanaatti dhufe jechuudhaaf malee qabsoon qeerroo qabsoon jijjiiramaa kuni gincii irratti jalqabame jechuun miti. Ginciin continuation isa jalqabame sanaa fi isa duraan jalqabame irraa kan ittaaneedha. Kanuma isatti wal qabatee deemaa dhufeedha. Haa ta'u malee gincii irratti qabsoo sana hundumayyuu yaadachuun waan gaariidha. Kamiyyuu naannoo sanarraa jalqabee sana gincii irratti yaadachuun waan gaariidha. Garuu dhaggeeffattootaaf daawwattoonni qabsoon amma jijjiirama biyya sana keessatti fide waggaa 3 dura guyyaa har'aa isa gincii irratti jalqabame waan jedhu duwwaa fudhachuu waan qabnu natti hin fakkaatu. Warri qabsoo kanarratti wareega kaffaltanii lubbuu isaaniis qaama isaaniif kaffaltan ammas kabaja guddaa ulfina guddaa qabdu. Warra lubbuudhaan isaanii darballee seenaan yaadata uummanni isin irraanfatu waan kana yaadachuun gaariidha. Karaa biraa kanatti kaastee isa waa'ee Sumaalee keessattis waan deemaa jiru kana kaasteetta. Torban darbe akka dubbanneetti yookaan immoo akka dubbatamaa turetti awwaalli jimlaa nama 200 argameera jedhamee dubbatamaa ture. Oduudhumarraa kan darbe an karaa kiyyaan hin argine. Ati yoo argiteetta taate anis irraa waa barachuu danda'a, beekuu danda'a, dhaggeeffattoota daawwatni keenyallee itti dabalata argatu. Namoonni kun reenfa argineerra awwaala jimlaa argineerra jedhaniitu malee miidiyaadhaan wanti sun viidiyoodhaan ba'ee akka biyyoota biraa irratti akka evidensiitti wanti dhiyaate hin jiru. Ani hin argine karaa kiyyaani. Miidiyaaleen adda addaallee kan dubbachaa turan suuraadhumaa fi viidiyoo poolisootaa agarsiisaa
iskiriptiidhumaan barreeffamaan deemaa ture malee viidiyoodhaan wanti mul'ate hin jiru akka ekspiriyaansii biyya biraa keessatti gaafa arginu. Yaadigillee gaafa biyya sana galtee jettee dargii saaxiluudhaaf jettee boolla qottee reenfa agarsiisaa turte. Tiraadishinii kana qabu jarri isallee arguu hin dandeenye. Kanaafuu wanti kun ammam dhugaadha waan jedhu jabeenyaan uummatatti addunyaatti himuudhaaf amma danda'ameen fakkaatu yoo kun immoo jiraachuu dhabaate mul'achuu dhabaate argamuu dhabaate bakki ispeesifikaalii bakki isaallee bakkattii kanarratti wanti jedhame amma ammaatti hanqaraa kootiin waan hin beeku hin jiru akka olola duwwaa ta'ee hin hafneedha shakkiin koo kan qabu namni hin duune hin dhumne hin awwaalamne dhoksaadhaan hin jedhamu garuu akka olola fakkaatee hin hafne wanti kun bakki isaa ispeesifikaalii beekamuu qabaa ture. Reenfi sun iddoon itti awwaalame sun viidiyoodhaan illee maaliin illee mul'achuu qabaa ture caala amantii argachuudhaaf jechuudha. Kanuma dukkanan yaadni an qabu kabraa isa loltoota ABO kanaan dura Asmaraa keessatti leenjii fudhachaa turani ittuu leenjii jaraa hin fixin waliigalteen kun araarri kun uumamee biyyatti kan deebi'ani. Achi dhufanii ardaayitaa irratti leenjii irra turanii leenjii kana keessaa namoonni namni tokko kanatti caqastee amma 120-150 isa ta'anu namni kun poolisii Oromiyaatti akka makamamu godhameera. Karaa biraatiin waan kanarratti namoonni yaada kennanu jiru sirrii miti warri jedhanu jiru akka jarri kun oduun nu dhageenyu jedhutti mootummaan amma naannoo Oromiyaa bulchaa jiru warra hidhatra leenjifamaa jiran kana iddoo lamatti qooduudhaan yookaan addaan qooduudhaan warra kaan fudhatanii amansiisanii siyaasa OPDO amansiisanii ofitti fudhatanii warra biraa immoo dhiibanii ari'achuudhaa fi achi keessaa baasuu deemaa akka barbaaddanii hojii barbaadadhaati hojii barbaadan immoo nageenyaan uummata keessa callisaati jiraadhaa waan jedhanuudha. Warra kan ofii duwwaa keessaa filatanii warra jarattama kophaatti baasanii barumsa kophaatti kennanii fi jara kana fudhatanii warra biraa immoo ari'achaa jiru wanti jedhu jira. Wanti tokko dhugaadha. Namni 1254 galansu beekumsi jira wal qixa ta'uu danda'a. Inni kaan waa barateera ta'a. Inni kaan immoo qotee bulaadhuma ta'a. Inni kaan kifilii 5 kutaa 6 barate. Inni kaan 12 kan barates keessa jiraachuu danda'a. Ijoollee yuunivarsiitii keessa galanii turan illee jiraachuu danda'a. Warra kana hundumaa walitti qabanii poolisii keessa hin galchama yoo jedhani rakkisaadha. Egaa madaallii baastaa beekumsaan baasuu dandeessa, dandeettiidhaan baasuu dandeessa. Kanaan baaftee amma tokko keessaa fudhatta. Kun waan jirudha. Karaa biraatiin wafan immoo alatti hin dhiiftu yookaan gad dhiiftee deemaa gaasii nurraa kana caala isin hin barbaannu amma barbaanne fudhanneerraa isin hin beeknu jechuunis immoo balaa guddaadha. Namootan kana akka beekumsa isaaniitti akka muuxannoo isaaniitti hawaasa keessatti akkamitti deebi'anii of ijaaruu danda'u akkamitti jiraachuu danda'u hojii adda addaa akka beekumsa isaaniitiif dandeettii isaaniitiif kennu yoommoo leenjii caalaa barbaachisaa ta'e leenjii kana kennanii namoota kana hojii irratti bobbaasuu barbaachisaadha. Calluma jedhanii yoo ari'atanii jedhanii rakkina guddaa fiduu danda'a. Karaa kanaan egaa yaadni karaa lammanuu jiru fudhatama qabaachuu danda'a. Mootummaanis nama amma kana duwwaa keessaa fudhachuunsaa waan eegamuudha jechuun poolisiidhaaf hammamtu ga'aa eenyutu fiitii godha waan jedhu irratti kunis ilaalamuu qaba. Garuu warra biraas immoo hojiitti bobbaasu jedhamee abdiin hin jira. Kana gaa obbo Lammaan Shaashamanneetti deemanii walgahii gumii wayii nagaa gubaa'ii tokko godhanii turanii achirratti waan dudubbatan qabu. Wanti isaan achirratti dudubbatanii dhugaallee ta'uu hin danda'a caalaansaa garuu amma tokko waan komentiin isaan achirratti kennaa duran tokko
aggressive waan ta'e kanarratti of eeguun yeroo ammaa hin barbaachisa. Dhaaba isaanii bakka bu'anii waan dubbatanuudhaa fi dhaaba biraa irratti amma tokko pireesharii uumuun hin jira ta'a. Kana godhaniiru wanti kun immoo maal akka hoogganaa tokkootti waan dabballootaa fi qaawwaa banuu danda'u. Dabballoonni koomentii negaatiivii ta'e kennanii nageenya booressuudhaa fi waan godhu yaada aggressive ta'e kennuun barbaachisaa miti. Waan tokko tokko wanti jira isaanii fi mootummaa isaaniitiin mormitoota gidduutti deemaa jiru yoo jiraate illee gadi qabanii yeroodhaaf dubbachuun waan barbaachisaadha. Kanarratti ammana Lammaa Magarsaa waan rakkina cimaa haasa'an hin qabu. Garuu koomentiin tokko tokko ala kennamu biyya bakka bu'anii saba bakka bu'anii dubbachuunii fi dhaaba tokko bakka bu'anii dubbachuun rakkisaadha. Yoo dhaaba sanaaf propagaandaa hojjechaa jirta taate hin barbaachisu. Akka biyyaatti akka saba hundaan bulchaa jira yoo jette yaada hundumaan akkomodeet godhee bulchaa jira yoo jette immoo ammas of eeggannoon hin barbaachisa garuma fuula duraatti. Egaa kana kan biraa wanti ijoo dubbii cimaa ta'ee dubbatamaa jiru isa abbaan walii biyyoolessaa dubbateedha. Abbaan alangaa kuni waan cimaadha biyya sana keessatti. Tarkaanfiin mootummaa nama fudhachaa jirus keessumaa ajjeecha yaalii ajjeecha sanee guyyaa 10 sanaa fi meeteekiin wal qabatee malaammaltummaadhaan wal qabatee wanti godhamaa jiru wanti tarkaanfiin jedhu fudhachaa jiru. Egaa mootummaan Ihaadig inni Abiy Ahmediin hoogganamu kun taayitaa qabatee olaantummaa argatee booda tarkaanfii cimaa fudhatame keessaa kun tokkodha. Balaa guddaas qabaachuu danda'a fuula duratti. Keessumaa gaamma namoonni kanaan dura humna tikaa keessa turan caalaan jara warra namoota TPLF namoonni kun qabamanii hidhamaniiru. Akkaataan isaanitti qabamanii hidhamanis waan nama dubbachiisudha. Walgayiidhaaf waamamanii mana dura Imperial Hotel jedhamu meeteekitu bitee mana sana achi keessatti walgayiidhaaf wal qabamanii tuyyuu akka warra hidhannoo qabanus hidhannoo isaanii hiikkatanii akka arganan godhamee kan qabamanii. Kana keessaa namni kanaan dura ittaanaa humna tikaa Geetaachoo Asaffaatti aanee nama lammaffaa ture Yaareed Xilaahuunis keessa jira. Namni kun egaa Abiyyi taayitaa qabatanii booddee muudamee ture. Humna tikaa sana keessatti torban 2-3 booddee immoo achi keessaa kaasanii dhukkubaan fayyaa dhabuudhaan wal qabateeti kan ala sana dubbatame. Amma namni kun deebi'ee namoota hidhaman keessaa tokko. Warri biraas kanaan dura miseensota TPLF ta'anii humna tikaa sana keessa namoonni jiran namni baay'een hidhamaniiru. Kun ammami TPLFin gammachiisaa wanti jedhamu hin beekamne. Keessumaa immoo abbaan alangaa gaaffii keessumaa isa gaafa sanee 10 sana godhame irratti eentu qindeessee waan jedhu irratti humna tikaa biyya sanaa warra hoogganaa ture nama hoogganaa turetuyyuu olaantummaadhaan qindeessee jedha. Eewni namni sun jennaan ittuu beektanuu jedhanii Geetaachoo Asaffaati jibbinuuf jaallannu. Namni sun immoo amma yeroo ammaa Tigraayin keessa jira. Executive Committee TPLFis ta'ee immoo Ihaadigin keessa jira. Karaa meeteekeetiin immoo warri jala jiran hundumtuu qabamanii hidhamaniiru. Kan kanaan dura hoogganaa ture immoo Kinfoo Daanyooti. Innis nama Tigraay nama TPLF innis baqatee Maqalee keessa jira. Namoonni kun seeraan warroota barbaadamanudha. Mootummaan federaalaa maal godha? Mootummaa Tigraayin namoota kana qabaatiin ergaa hin barbaadamu jedhanii arrest waaraantitti baasanii ergumoo humnaan dhaqanii Tigraayin keessa qabanii hidhumoo yoo kun ta'e maaltu godha? Jarri sun akka mootummaatti of ilaalanii
jara sanaafis warra yakka uumaniis daawoo kennanii warra tokko tokkoof immoo muudamayyuu kennanii mootummaa jaraa keessatti mootummaa naannoo keessatti hojjechiisaa jiru. Akkam ta'a mootummaan federaalaa abbaan alangaa poolisiin federaalaa humnaan naqee jara kana Tigraayin dhaqee qabamoo Hewaatii fi TPLF fi Ihaadigin gidduutti karaa kanaan maaltu uumamuu danda'a wanti jedhu fuula duratti hin beekamu karaa kamiin iyyuu taanaan konsekweensii balaa qabu fiduu danda'a. Gargar cituu Hewaatii fi Ihaadigillee fiduu hin danda'a. Lolallee uumuu hin danda'a. Yoommoo mootummaan federaalaa dhiifnee irra baqaataa anu jedhanii dhiisanis mootummaa credibility mootummaa sanaa irrattis rakkina fiduu danda'a. Kuni akka inni itti hiikamu hin beeknu konsekwensiinsa wanti itti aanee dhufu kanarratti karaa siyaasaatiinis ta'u karaa biraatiinis ta'u daameejiin inni fidee dhufuu danda'u waan balaadhaa kan akkamitti tiriitii godhamee tura mootummaan federaalaa humna akkamii qaba. Tigraayin keessaa immoo gargaarsa akkamii argachuu danda'a wanti jedhu waan nama yaachisuudha. Gammee bullee ilaallaa namoota kana qabanii hidhaniiru. Nama ajjechaadhaan yakka jaraa ammayyuu lafa akka kakkaa'aniiru. Mana hidhaafaa kan ka'ee jira. Mana hidhaa dhoksaa Finfinnee keessa 7tu jira jedhanii dubbataniiru. Kun har'a miti kan dubbachuu jalqabame. Waggootan 15 dura gara bakka mana hidhaa 18 kan dhoksaa duwwaan nama mana 18 Finfinnee keessa akka jiru bakka salakkaa'amee gabaasni darbaa ture nullee itti gabaasaa ture. Amma jarri immoo 7 arganneerra jedhanii egaa hin beeku turan. Dhoksaaf hin turre warra ammachi marti bahee dubbatu iyyuu manni hidhaa kun jiraachuusaa warra mootummaa bulchaa jiru manni hidhaa kun durumaa jalqabee jiraachuusaa hin beeku. Caalaan jaraa humna tikaatii wajjiniin warra walitti qabanii jiranudha. Haa ta'u malee beeknaa argineerra jirra jechuun cufuun gaariidha. 7 achi keessaa argineerra jedhanii 2018 keessaa 7 cufneerra jedhanii isa biraatti itti fayyadamuun kanaan immoo rakkisaadha. Mee in ilaalla waan kana keessumaa Tigraay wajjiniin mootummaa Tigraay wajjiniin namoota achi keessaa barbaadama. Kinfee Asaffaatii fi Geetaachoo Asaffaatii fi Kinfee Daanyootiin wal qabatee Tigraay wajjiniin wanti uumamu maal akka ta'u mee in ilaalla gaa kanumaan itti dabaluu barbaadan karaa kootiin Magarsaa waan kana irratti wanta irra darbe yoo jiraate itti dabaliiti gara biraatti darbina. Tole bafiqaa tole bal'inaan lafa keessee garuu ibsi arraan kana abbaan alangaa federaalaa obbo Birhaanuu Tsaggaayee waan qorannoo ji'oota 5 ol fudhatte jedhee gabaase kuni ijoo dubbii gaafa Afrikaa keessatti ijoo dubbii Itoophiyaa taatee jirti. Haalli kun akkuma ati jetteeti keessattuu haleellaa boombii tan muummee ministeera irratti dirree masqalaatti godhamte san ilaalchisee ibsi inni kennisan gaafiin gaazexeessitoota gaafatanirraa deebisaa inni kanarratti itti gaafatamtoota dameetikaa akka ta'an olaantoota gaafatamtoota dameetikaa ta'uun ibsuun sanii namoota rogeeyyii naannawa dhala Tigraay hedduu shororkaa guddoo keessa naqxee jirti. Har'aan miidiyaa gubbatti wanni isaan babarreessaa jiran hedduu ulfaattuudha. Kanaafuu gaa keessattuu akkuma ati jetteeti Jeneraal Kinfee fi Geetaachoo Asaffaa irratti tarkaanfii nama fudhatamu teessu dhawaatuma laalla. Wanni amma godhame kun hedduu ulfaattuudha. Akkuma ati jette rakkoon durattis numa turte gabaafamaa turte namni bakka adda addaatti bakka mana hidhaa osoo hin ta'in bakka dhuunfaatti namni tummamuu ajjeefamuus akkasuma ammallee akka malee rakkachuun gabaafamaa turte. Isaanirraa hidhoo isaa miti. Wanni kun cufti ni beekanii har'a garuu tarkaanfii kanaa fudhachuun humna akkam qabaataniiti laata. Maaltutu isaan akkanatti jeynoomse ammoo haala kanarratti TPLF fi EPRDF gidduu walqunnamtiin jiraachuu teessoo maal fakkaatti dhawaatumaan laala waan yaaddu iddoo xaxama qabdu xaxama guddaa keessa qabdutu ammaan tana gabbee tanumaafuu gaa mee dhawaatumaan laalu teenya. Waan biraa waan inni dabalachuu barbaadu waa'ee ajjechaa jumlaa kan naannawa Somaaliyaa fi bulchiinsa Somaaliyaa fi Oromiyaa gidduutti akka odeeffannootti lafa kaa'ame sani dhugaa. Ajjechaan jumlaa yeroo duraa ugga gabaafamu bakka silaa
boolli san takka namni awwaalame san viidiyoodhaa fi dookumentiidhaan qabaniitti gabaasutu waan san dhugaa ta'uu ibsa. Fakkeenyaaf amma gaafa dargiin Oromoota naannoo Somaaliirraa baqatanii ol dhufan qabanii ajjeesanii hammarreessatti ajjechaa jimlaa irratti godhan boodarraa ajjechaan jimlaa san hogga baate lafee namootaatii fi bakkeetti awwaalaman cuftinuu tartiibaan baheeti viidiyaa irratti dhiyaachaa ture jechuudha. Akkasuma ammallee waajjira poolisii Hararii keessatti lafeeleen argamte viidiyoodhaan akka ifa baateeti jirti. Kun ammoo hammaan tana jedhamu kun dhugaadha. Ajjechaanii fi namni hin dhumne jechuudha miti bakka adda addaa ta'u caalee bakka adda addaatti godettis bakka garagaraatti namni ajjeefamuudhaatu himamaa jira keessattuu gaafa dhaaba bilisa baasaa ogaadanii wajjin rakkoon jirtuun namoota hedduutu ajjeefamuun dookumentiileen garagaraa warri aktivistoonni bulchiinsa Somaaliidhaa ibsaa jiranii. Garuu ammaa kuni namoota 200 amma yeroo ammaa sanatti ajjechaa jimlaa jedhame kun odeeffannoon afaanii fi dookumentii waraqaadhaan malee viidiyoodhaan wanni gartee viidiyoodhaan jala kaayameen jirtu tuni dhuguma waan yaaddoo nama wal gaafachiiftu jechuun barbaade miidiyaalee laata. Karaa biraatiin waa'ee waboodhaa leenjii isaan xumuratanii ammaan tana fixan irratti akka yaadannutti torbaan tokko dura rakkoon naannawa Ardaayetti mana leenjii Ardaayetti miseensota wabootii fi gaafii adda addaa kaasuudhaatu ture. Gaafii san irratti leenjii kennamaaf kan jirree fi akka gartee eegammaasiin dhufanii Ardaayetti galan fira isaanii dhaqanii ilaaluu akka hireen argatan irratti gaafiin kakaateeti poolisoota naannoo san irratti rakkoon dhalattee numaatu poolisiin jiratti yeroo sanitti boombii aaraa ta'e mimmaan nama raabtullee itti darbanii turanii egaa rakkoon san daddafteeti bulchiinsi naannawaatii fi warri itti qabatamanii hooggantoonni poolisaa dhaquudhaan fixanii amma haala akkamiin namoota amma akka miidiyaa irratti ibsanitti miseensota waboodhaa 650 ta'anii kan amma akka poolisii Oromiyaatti dabalamu deemanii jaanii gaadhu gaariidha mee gaani ilaalla warreen hafanoo maaliif namnichi qubatee ammaan tana leenjiirra jiru 1,154 daataadhaan kan jiru warreen hafanoo maaliif keessaa fayyii akka bareettee gaafiin yaaddoon garagaraatu jira dhawaatumaan itti ilaallaa dhawaatumaan fuuldura gaawaan as baatu ilaallaa jechuun barbaadee kanumaan dabaluu barbaade bafqaatu. Galatoom egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun Isaat Afaan Oromoo irraa kan isinii darbaa jiru qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixataa roobiidhaa fi jimaataa oduudhaa fi odeeffannoo irratti hundaa'uudhaan irra deebi'amee gaggabaaboodhaan sagantaa isinii dhiyeessinuudha. Sagantaan keenya itti fufaa ammas. Akkuma Magarsati jette egaa inni naannoo Tigraay kanaan wal dhabsiisuu TPLF wal dhabsiisuu kun rakkisaan aktivistoonni maqaa saba Tigraayin sooshaal miidiyaa irratti babarreessan ammallee waraanatuyyuu Eertiraanii fi mootummaan naannoo Amaaraa akkasumas biyyoonni alaa Ameerikaallee maalillee dabalatanii lola jarri nurratti bananiidha. Lola kana hin lollaa jedhanii waamicha gochaa jiru. Taanaaniif tolee itti fufanu rakkinaa hin qabu. Kabiraa isuma awwaalcha sana waa'ee awwaalaa sana ammas mootummaan yoo caalaa amantii sabaa argachuu barbaade waan sana bakka isaa agarsiisuu qaba. Bakka specifically bakka isaa dubbachuu qaba. Kana ta'uu dhabaannaan egaa isee abdii ileefaa wajjiniin tapha jirtu irratti kana gooteetta jedhanii mana murtiitti ragaa qabna jedhanii irratti dhiyeessuu irratti tapha kana saba siyaasaa yoo ta'e gaariin ta'u iftoomina barbaachisa. Iftoomni kun immoo caalaa gaafa mul'achaa deemu saba biratti amantii argachuu amanamoo ta'uu mul'isaa kanarratti fuula duratti itti yaadanii nutti agarsiisu ta'a jennee yaadna yoo jedhu dhabaannaanis egaa akkuma isin jettanitti fudhanna jennaani. Kan biraa akkuma kanaan dura dubbannu gaafa haala biyya keenyaa gaafa dubbanne jedhu naannoo biyya keenyaa keessatti immoo maaltu deemaa jira waan jedhudha. Yeroo baay'ee Sumaalee, Jibuutii, Sudaan Kibbaa, Eertiraa kana kaafnee dubbanna.
Dheengaddaa sagantaa keenya irratti qophii kana gaafa jimaataa guyyaadhuma sanaa magaalaa Moqaadishoo keessatti boombiin dhoohee namoonni 20 olii akka du'an dubbannee turre boombii makiinaa 3 irraa dhoohee eegasii immoo bakka 4tti akka dhoohe boombiin kun oduuwwan baan dubbatu namoonni du'an immoo 20 irraa gara 53tti ol guddachuu isaaniiti kan himamaa jiru. Waan kana irratti manni maree nageenyaa addunyaa Security Council mormiidhaan ibsa baaseera. Chaayinaa keessatti walgahii irra turanii achi ibsa baasaniiru. Egaa ibsa jara kana booddee maaltu ta'a wanti jedhu hin beekamu gargaarsi mootummaa Somaaliitiif kennamaa jiru. Ammas itti fufuu haleellaan Alshabaab irratti godhamaa jiru ammas itti fufuu jedhu ta'a. Karaa biraatiin kan kanaan dura gabaasaa turre Puuntlaandii fi Sumaaleelaand akkasumas mootummaa Sumaalee isa Moqaadishoo kana walitti fiduu irratti biyyoonni Awurooppaa adda addaa yaalii akka gochaa turan Noorweey, Deenmaark, Swiidin kun akka gochaa turan kanaan dura gabaasaa turre keessumaa magaalaa Naayiroobiitti walgahii godhanii Puuntlaandi warra biyya Sumaaleelaandiidhaa fi Sumaalee sammuu mootummaa Moqaadishoo jiru sana walitti fiduudhaaf yaalii godhamaa ture gabaasaa turre. Akkuma kana immoo Puuntlaandii fi Sumaaleelaandii lafa irratti kan kootii kan keetii irratti wal lolaa akka turan namoonni akka du'aa turan lubbuun nama 50 olii akka bahaa ture gabaasaa turre. Amma dhimma sana irratti keessumaa Puuntlaandii fi Sumaaleelaandii gidduu jiru lola jiru dhaabsisuudhaa fi Koreen tokko kan mootummoota gamtoomanii gamtaa Afrikaatii fi IGAD irraa kan walitti dhufee jaroota kana lamman walitti fidee haasofsiisuudhaaf yaalaa jira. Akkuma beekamu biyyottiin keessumaa biyyi Somaaleelaandiin kun mootummaadha ofiin jedha. UNs hin fudhanne mootummoonni gamtoomanii beekumsa hin kennine fi EUnis hin kennine garuu amma bakka bu'oota erganii wal dhabiinsa jara kana gidduu jiru hiikuudhaaf yaalii gochaa akka jiranu kan gabaasni bahu dubbatu. Haa ta'u malee mootummaan Puuntlaandi lafti koo warra biraatiin fudhatamee ittuu jiru haasa'uun waa'ee nageenyaa rakkisa jedhanii dubbii barbaadaa jiru. Waliigaltee kana booressaa jiru wanti jedhamu hin jira. Waan nama dhibuudha. Lafti sun lafa Sumaaleeti. Hundumaa akkasuma jarri lamanuu Sumaaleedha. Akka Sumaaleetti walii galanii biyya ofii irratti kunnugaa jaalala uumanii irratti jiraachuun ittuu jiru. Lafa xinnoodhuma tokko irratti wal fixuun nama ajjeesuun hin araaramu jechuun kun baay'ee nama rakkisa. Rakkina Afrikaati, rakkina biyya keenyaati kan naasama jirudha. Karaa adda addaatiin rakkina adda addaa argaa jirra. Biyya tokko qabaatanii walqixxummaan biyya sana keessatti bulanii hundumayyuu bulchuun biyya keenya keessas jira. Bakka hin dhoofnu maqaan dhoofnu malee amma abiddan taane aaran taane aarsuudha jennee maqaan dhoofnu malee biyya keessattis wanti bor fuula duratti rakkina fiduu danda'u lafa kana irratti wal qabatee rakkinni jira ammayyuu. Egaa kun kanuma. Karaa biraatiin Jibuutii keessa waan jirudha. Karaa Jibuutiitiin kanaan dura waan illee dubbachaa turre waa'ee poortii biyya sanaa wal ilaalchisnee haasa'aa turre waa'ee kan Chaayinaa, waa'ee Faransaay, waa'ee Arab Emireet achi keessatti qabanu kaasnee haasa'aa turre. Amma immoo beekamu hiyyummaan wanti qabeenyi biyyi sun qabdu poortiidhuma sana duwwaadha. Buufata doonii sana duwwaadha. Kan biraa gargaarsa irraayyuu kan jedhu jiraataa jiru. Baqattoonni adda addaa biyya sana keessa kan naannoo biyya adda addaatti dhufan achi keessa jiru. Magaalaa sana keessa bakka adda addaatti jiru. Hiyyummaa keessa safara adda addaa ijaarratanii ganda adda addaa ijaarratanii ganda hiyyummaa keessa namoonni jiraatan baay'eetu jiru. Akka gabaasni ibsutti gara ganda 13 oli baay'ee hiyyuma keessa rakkina keessa naannoo magaalaa Jibuutii sana jiru. Jara sana achii kaasanii jireenya gaarii manni ijaaramee fi akka jiraatan gochuu lafa sana immoo waan biraatti itti fayyadamu. Waan biraa jechuun egaa investimentii hiyyeessan kaafta. Lafa sana iddoo tokko dhaabsaaf jara bakka tokko kennitaa fi yookaan gara naannoo magaalaatti gadi
gadi dhiibdee baadiyyaa keessatti bakka tokkotti ijaarteetti kennita lafatti sanammoo fudhattee investimantiidhaaf oolchita. Kun waanuma jirudha. Afrikaa keessatti biyya eessatti iyyuu jira. Kanaafuu Jibuutii keessattis waan akkanaa gochuudhaaf mootummoota baankiin addunyaa Jibuutiidhaaf gara doolaara miiliyoonii 20 kenneera. Bakka warri iyyeettiin kun jirtu kana diigii jarammoo asii kaasiitii dhaqiitii bakka tokkotti mana ijaarii fi lafa kanammoo investimantiidhaaf biizinasiidhaaf itti fayyadamee jedhee kenneera. Gaariidha. Jireenya jara sanaa jireenya warra hiyyeessaa sana geeddara taanaan gaariidha. Garuu yeroo kamiyyuu warri horii qabu horii qaba. Warri horii qabu hin sodaatama. Warri sooressi hin sodaatamu kamiiniyyuu taanaan ammamiyyuu ta'e mirga dhala namaa mirga namaa yoo sarbaniyyuu waan hin sodaatamudha. Addunyaa kanarratti wanti ilaalaa jirru amma gidduu kana yoo dhuma isa kan naannoo biyya keenyaa ittuu hin fixinii ceete gara biraatti naan hin jedhina malee kanuma wal qabata. Amma gidduu kana waan dhagaa jirru jirra. Saawudii Arabiyaadhaan wal qabatee gaazexeessaa jarri Turkii keessatti ajjeesanii Jamaal Kaashoogiitiin wal qabatee Ameerikaanii fi biyyoonni jiraa wanti jarri fudhachaa jiru ilaalamaa jira. Ameerikaanii Saawudiidhaa wajjiniin waliigaltee doolaara biliyoonii 100 biliyoonii 10 mallatteessiteetti meeshaa waraanaa Saawudii Arabiyaatti gurguruudhaafi meeshaa waraanaa kana immoo yoo gurguruu dhabaatte sababa namicha du'e kanaatiin Saawudiidhaan wal lolanii Saawudii balaaleffatanii meeshaa kana yoo jarri achitti hin gurgurre ta'e hin rakkatu. Kanaafuu lubbuun nama tokko homaa miti horii keenya nu wayya jedhanii jaratti cichuun hin jiraata ta'a. Ittuu wanti kun nama kana kan ajjeese Raashaa fa'aa biyya biraa Veenzuweelaa fa'aa biyya biraa Sudaan fa'aa ta'ee garuu tarkaanfiin jarri fudhatanuu wanti jarri godhu hin beekama. Sooressa taanaan horii qabda taanaan politikaalii dippiloomatikaalii influensii humta taanaan mirga namummaa akka barbaadde cabsuu hin dandeessa. Chaayinaa keessatti fakkiin fudhamaa jiru kana keessa Chaayinaan akka Itoophiyaa keessatti taaddisoo kaampii jedhamu kana bakka adda addaatti ijaaranii namoota musliima ta'an akka jiran Chaayinaa keessaa guuranii kaampiitti galchaa jiru. Waa tokko yakkiillee hin uumamne yakki jara musliima ta'anii Chaayinaa keessa jiraachuu duwwaadha. Guuranii musliimota kaampiitti naqaa jirti Chaayinaan. Namni itti dubbatu hin jiru. Kanaafuu Chaayinaan horii qabu, humna qabu. Warra humna qabnaa jedhanii jiran wajjiniin shariikaadha wajjiniin hojjetu. Amma kana hin goonetti ammamiyyuu mirga dhala namaa hasarbanu rakkinni hin jiru. Egaa kanuma Jibuutii keessattis horiin jiraannaan investimentiin jiraannaan hiyyeessa hataatu xaraganii keessaa baasuudha. Kanuma Finfinnee keessattis kan godhamaa jire kanuma kanaan dura naannoo Finfinnee keessaa investimentiidha maal jedhanii horiin jiraannaan hiyyeessaa fi rakkinni hin jiru hin kaastaa deemi achi dhaqiitii qubadhu jettaa nurraa baqadhu jettaa. Wanta akkanaa bakka adda addaa jirti. Egaa hiyyeessa akka keenyaatii fi Waaqayyo haa ta'u Waaqayyo nu bira dhaabbatu mootummaan hiyyeessaaf dhaabbatu ammana miti. Egaa Magarsa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya isinis wanti karaa kootiin hanqabu kana ammaa fi argaa dhageettii keenya irratti har'aaf kan qabu kana wantani irra darbe yoo jiraate tun hin kaasin wantan immoo akka hin taanetti dubbadhee bira darbe yoo jiraate Magarsa wanta jiraate yoo jiraate natti dubbadhu anallee na sirreessiiti sagantaa keenya suma irratti cufnee dhaggeeffattoota keenyatti nagaadhaan mannaa Magarsa. Tole Fiqaadu lakkii bal'inaan naannoo biyya keenya keessa deemtee jirta. Xiqqoo waniin yaada kennachuu barbaadu haala baqattoota Jibuutii kana. Dhuga biittii tuni Jibuutiin magaalaa Jibuutiif ala baqattoonni magaalaa Jibuutiitti dhiyaatanii qubatanii jiran irra guddaan uummatuma wajjin magaalaa fa'aa keessa qubatanii. Booddeen kan ammoo naannoo ollaa magaalaadhaa amma magaalaa irraa xiqqoo gachi bahan naannoo haree Itoophiyaatti gaazexaan artaa baqa jedhanii jira artaa jedhanii bakka namni baqattu nama qubachaa jirtu jira. San gubbaan lafa namni qubsumti Affaar
uummanni Affaar qubatu jira. Keessattuu warreen naannoo karaa Wallootii fi Affaar keessaa kan dhufan naannoo sun qubatanii. Ammoo haa taatuuti irra guddaan kaampiin guddoon baqattuun jirtu Alisabii jedhanii seenaa Jibuutii irratti jirti booddara Itoophiyaa akka dabalanii. Haa taatuuti yoo mootummaan addunyaadhaa miliyoona 20 kana baqattoota sana naannoo san qubachiisuudhaa akka kennan taate waan gaariidha. Amma fakkeenyaaf magaalaa Jibuutii irraa xiqqashuma akkana baate lafa takka Humbulii jedhanii jira. Bikki xiqqashoo qilleensi gaariin jiruu fi waa akkana timaatimii fi waa dhadhaabbachuun lafti toltu lafa isaan qofa naannoo sanitti bakka biraa dhagaadha. Bakka dhagaatii investimentii akkam dhiiroo yoo godhan yoo manneen oofaa jaalan taate malee investimentii akkam akkachitti taatu akka lafa Finfinneetti wajjii wal dhaba. Ammoo irra caalaan baqattoonni hedduu Itoophiyaadhaa biyya Itoophiyaadhaa warrichi dhaqanii jiran san namni kun yoggaa baqatee biyya irraa bahee akkatti deebi'utu isa dhiba. Haalli mijaa'ee fi silaa biyyuma Itoophiyaatti ol deebi'anii irra jiruu gaarii jiraachuudhaaf isaaniif mala. Maaliif Jibuutii keessatti biitti oowwituudha. Akka malee oowwituudha. Namni deemuun nama dhiba sossoo'uun nama dhiba akka biyya biraatitti biyya oowwafirraa ittisuu dandeessu. Biyya akka Saudiitii biyya akka Araboota biraatti wanni ittiin oowwafirraa ittiin ittisan eer koondishinii fi wanni akkasii waan hin jirreef jecha baqattoonni hedduu dararamanii yoo tarii laata miliyoonni 20 kun baqattoota qubachiisuuf taate bakka isaan jiraatan babbareedaa qopheessanii fi ittiin qubatan taate gaariidha. Garuu dhugumatti bafaqaadu baqattuun Jibuutii keessatti akka baqaatti jiraatu hedduu rakkoo hamaa keessa jira. Rakkoo hamaa jireenyuma keessatti rakkoo hamaa keessa jira. Tanumaafuu irra caalaa yoo baqattoonni Itoophiyaadhaa akka ta'e karaa imbaasiitiinis falli godhamee biyyumatti ol deebi'anii qubatanii bishaan biyyaa dhuganii jiraatan irra gaarii jechuun barbaada. Galmatti dabaladha. Galatuun waan itti dabaluu hin qabu. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya har'aa fi kan isinii qopheessine waan arginee fi waan dhageenyirraa kan dubbanne waan isin argitanii fi waan isin dhageessanirraa kan dubbanne kanuma. Roobi immoo sagantaa biraatiin wal isinitti deebinutti ani fi Magarsaa Boonaa nagaa isinii hawwaa bakka jirtanutti fayyaa ta'aa nagaa ta'aa amma iftaan wal arginutti immoo Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u jenna nagaatti.